Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Guyyaa har'aa jecha sagalee gabaabaa afaan Oromoo sagalee sadii irraatii ijaaraman waliin ilaalla. Akkuma iskiriinii irratti argaa jirtan kana jechoonni asitti barreeffamanii jiran hundumti isaaniiyyuu sagalee sadii irraati kan isaan walitti ijaaramanii jiranii. Meeqaa isa kana akkamitti akka ta'e isinitti haa himuu. Kun gaama sagalee sadii qabdii jenneetu jirra. Gaa, naa, ma, ganama, ganama jennee dubbisnaa jechuudha. Sagalee sadii. Asitti gaafa darbinu ruu, kuu, te, rukute, rukute jetti. Asitti cii, mii, na. Sagalee sadii qaba argitanitti yoo ta'e. Cimina, cimina jennee dubbisnaa jechuudha. Warreen kaanis akkuma kanaatti sagalee sadii kan isaan qaban jechuudha. Namoonni sagaloota beektan jechoota immoo walitti fiddanii dubbisuudhaaf isin rakkisu nu waliin shaakalaa dubbisaa deemuu ni dandeessu jechuudha. Osoo ani hin dubbisiin dura sagaloota tokko tokkoon beektan kana walitti fiduudhaan akka inni jecha ta'u dubbisuudhaaf shaakalaa deemaan isiniin jedha. Isiniif dubbisaatiin deema. Haga xumuraatti na hordofaa. Bitate, bitate, sababa, sababa, adaba, adaba, sharafa, sharafa, cimate, cimate, bututa, bututa, dabale, dabale, bosona, bosona, falaxe, falaxe, safara, safara, tumame, tumame, adaba, adaba, biqila, biqila, gorora, gorora, qorate, qorate, olola, olola, barate, barate, kabale, kabale, gubata, gubata, sarara, sarara, qabata, qabata, tasuma, tasuma, filate, filate, gibira, gibira, ajaja, ajaja, jabana, jabana, kadhata, kadhata, makara, makara, gubate, gubate, galata, galata, atara, atara, barana, barana, waxale, waxale, korata, korata, hatame, hatame, misira, misira, makara, makara, gatame, gatame, gajara, gajara, dubara, dubara, jechama, jechama, kabaja, kabaja,